garis terbita segala beredu kabda edadaisas dadaisa bereda gote garu wani if aidu bakatti dura wani sentu sumbufata sentu achefi gutakataka gomararra ni tarkam fatta fayade marsa isa jal qabarat ijole an dinq sifade kesa dulan isatoko arras baye na gamachistirta baye bareed ankina madan arge iddo tokko sensa iddo tokko tokko tichuuda tinno dagachuun injira kuna fuqa kun sirraw qabamale wante ati hojjate baye bareed kesumayu sagale tuatani sirborati dynamics volume sagale volume sagale ke sirrit tuochaturti kun cimina guddad innikan sagalen ke humna qaba amas isarrat sirriti wajjad
baay'ee bareeda wanti ati hojjette baay'ee bareeda rakkoo fi siin argine rakkoo rukuttaa siin argine galatoome hojiin hojjette gaariidha sagaleen keessa keessuma ammootu weelluu biraa irratti kana caalaa humna kee mul'isuu dandeessa asirratti hanqinoolii jiran keessuma seera muuziqaa keessatti hanqinoolii jiran kanati mul'iste jiru sagalee ciccitaa sagalee tokko kukkutteetu kanati baaftu jalqabarratti jechaadha inni kun maalirraati kan ka'e tokkoffaan weellisaan tokko maayikii yeroo fayyadamu quba guddaa kana fuudhee maayikii irran kaa'u kun maal godha sagalee kee akka nuyi dhaggeeffanne godha sagalee kee kukkutaa ture teekinikii wantoota kanaa gara fuulduraa fi of eeggannoo gochuus irra jira kanaaf hojiin as hojjettee gaariidha gara fuulduraatti kanumaan itti fufin jedha milkoofteetta.